السلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجرنا الله تعالى من النار وإياكم، آمين. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه، أبي سعيد الخدري راودي فمن ربي سرها جالته. قال أبو سعيد الخدري نجي، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، اركما ربي نجي، إذا شك أحدكم، تكون كيس يقاني في شكه، تكون كيس يقوى شك في صلاته، صلاة سا كيس تكو شكه، فلم يدري، يو هم بين تاته، يو بين تاته، يو بيخوباته، كم صلى، hagam takkaa salaatee yoo ni figartee kan hin beekne taate isarra shakkisiise, asalaasan sadiin salaate moo am arba'an moo afuriin salaatee yoo isarratti kan shakkisiisu taate jee, falyatrahi shakkaa, shakkii sanaaf irraa darbuu jega, waan keessa shakke sanaaf irraa darbuu jechuudha bara. Sadii moo afuri, sadii moo afuriin tun irra wal qabdee shakkiidha gaa bakka tana guusan. Haya. Amma kamtu yaqiina jechuun kamtu mirkaniidha guusan, sadii mirkanii bar, sadii moo afur irra shakku jiraami, sadeen san mirkaniidha gaa, tokko ka boodaa kana shakkiin keessa jira jechuun. Haya, shakkii san duba hafirraa darbuu jee, wal yabni jechaan haa jaaruu jee, haa jaaruu jee, calaa mastayqanaa, waan hubate irratti haa jaaruu jechaadha bar. Wanni hubate amma gartee sadii fi afur jee yoo ka shakku taate, namichi kun sadeen san qajeelatti hubatee kan sadeen kaafree isaa san gaa ittuma guuteetuma achirra jaara jechuudha. Tumma yasjudu jechuun eegasii haa sujuudu, sajadatayni, sujuuda lamaan saawiidhaa haa sujuudu, qabla an yusallima, odoo hin salaammatin duratti haa sujuudu hije sujuuda lamaan kana. فإن كان صلى خمسا، yoo gaalaa lamma inni ni shakke, rakaata afuri moo sadii, afuri moo sadii dhe shakkee miti, afuri moo sadii, afuri moo sadii jechuun tun 50-50 isa keessa taate, waan tana addaa baafachuu hin dandeenye, hubachuu hin dandeenye jechuudha. Duba yoggaa sana akki godhu ka'ee digaatti guute jechuudha, gartee afreessaadha jee. Inni afreessa jeetti guute jechumaan dubbiin shan jalaa taate hoo jee, amma rakaata shan yoo ta'e salaanni kun, shafa'ana lahu salaatahu, salaata isaa kana isaaf qindeessaa jeega. Salaanni rakaata afurii asliin isaa, salaanni kun yookaan zuurii yookaan magriiba yookaan ishaayii, salaata rubaaiyyaati, salaata rakaata afuriiti. Salaata isaa san isaaf qindeessaa jeegaa boo sujuudni saawiidhaa kalamaan kunii jechaadha bar. وإن كان صلى تماما، yoo ammoo ka guutuu salaatu taate, namichi kun duraanuu rakaata wanni kun akkuma inni shakkisanii sadii umate, haya gumma tokko boodaan fideetti hidhe afur guute, yoo salaanni kun guutuu ta'e shakkii isaa saniif ka'eenuma sujuuda kaana ni ta'a jee. Duuba gartee kaana ta'a jechaan ni taati, sujuudni lamaan san ni taati jee, sujuudni lamaan saawiidhaa ka boodaan dhufu san ni taati, targhiiman lishayxaanii, ta shayxaana funyoo urtu taati, ta shayxaana funyoo urtu taati jechuudha. Waan inni keessatti si shakkisiisee salaata keessarraa balleessuu yaade san ittiin milkooyne, soo shayxaanni achiinuu gartee funyaan isaa uramee lafa rigamee jechaadha bar. Saniifuu waan lamaan kana faayidaa qabdi sujuudnu sanii. Haa sujuuda kana faana fiduu hiije. Haya qabla odoonii fi hin salaammatin sujuuda moo eega salaammatee sujuuda waan juusan, hadiisa lamaan kalee laarrellatti haya laaffisuudhaaf kilal amrayni jaa'izun jaan, akka gartee abbaan subulu salaam faan jaan, qaadii Iyaad faana warra fuqahaa irraa akka jaan, warri fuqahaadhaa khilaafa hedduu irra oofanii, gariin isaanii yoo salaanni san ziyaadaa ta'e, yoo inni ati salaatte san ziyaadaa taate, eega salaammattee booda sujuuddaa jira. Yoo ni fi gartee immoo wanni ati salaatte san guutuu taate, irraanfatuma wanni taate, nuqsa irruu taate, wanni gootaa jaan gartee salaammataa duratti sujuuddaa jaan, eegas booda salaammattaa jaani. Ammoo yoo irruu taates guutuu taates salaamtaa durattis sujuudee salaammatuun kun lachuutu ga'a. Yoo eega salaammatee booda sujuudees kunilleen gahaadha jechuudha. Gartee riwaayaaleen hadiisni dhufan lachuutu hadiisa Bukhari Muslimi, hadiisa sahiha. Haala lachuutittuu dalaguun salaata namaan balleessu ni gaha jechuu san irra jirra jecha. San irra jira. Haya. Eega salaammatee booda sujuuda lamaan sahwiidha. Sujuude namichi. Hoggaa ol deebi'ee hoo maal godhaadha? Sujuuda lamaan sahwii kan akkanuma ka'ee deema jechuu saniif ka'a. Haya. Sanis dubbiin ni jirti beek. Hadiisa san keessatti فإن الراوي محمد بن سيرين، raawiin hadiisa san odeesse kan Muhammad ibn Siriina, darastichi Muhammad ibn Siriina tokko gaafateeti. أسلم في السهو، sujuuda lamaan sahwii san keessatti woni salaammatee jeen gaafate. فقال لم أحفظه من أبي هريرة، hadiisa kana Abi Hureyraat irraa illee salaammatuu san karaa Abi Hureyraa kaniin qaree kana waan agarre, ammoo Imraan ibn Huseyni ثم سلم jee dubbatee jee. Saniifuu dhufee woomaa dhufe jechaadha. Gartee eegas booda numa salaammatta jecha, salaamtaan irraa baata. Salaammatuu ni dandeessa jechuudha bara eegas boodaas sahwii san irraa salaammatuu numa dandeessa jechuudha. Haaya. Waa'een salaata gartee sujuuda sahwii tun hedduu kan ni deddeebiti. Namarratti hedduu wanni sheexaanni namarra wal fakkeessu tana. Amma gartee jechi afaan Arabaatiin shakkii jiru fi hazanni jiru kun xiqqoo wal dhabbii qaba. Shakkiin 50-50 dha. Afaan keenyaanis shakkuma jennaan irra hedduu yookaan mamaa jennaani 50-50 dha jechuudha. Shakkiin tun wal qixxaatte jechuudha. Gartee waan tana godhe moo, rakaataa afrannuu salaate moo sadii uumaan salaate? Afurii moo sadii jetta kaa. Oguu shakkii taate kaa. Boo shakkii tanarra dhiisi, afuruma haa ta'uuti jettee gu'aa tokkotti taate, rakkaanni yookaan afur sii ta'a. Yoo duraanuu afur ta'e shan ta'a. Shan ta'uu sujuudni sahwii san maal godha inni ree? Waan ati salaatte kana qindii godha. Yookaan sheeyxaanaaf funyoo ura inni yooniif afur ta'es. Haya. Yoo xiqqashoo shakkii san bira ol kuttee zannii jaaniin yogguu xiqqoo shannii san bira ol kuttee karaa yaqiinaa deema jechuudha. 75% faa yoo seenu taate immoo inni san. Ati 75% numa beektaa salaatee afranuu jettee. Hoggaa san وليبن على ما استيقن jechuudha, gartee sanarratti deemna jechuudha. Waan isaaf hubatame, waan hubannaa isaa irratti haa jaaruun sun sani hogguu san shakkii san darbeeti. Egaa gartee 75% kan beeku taate afur salaatuusaa sujuuduma isaa faanaan fide malee hogguu san sarakaa guutuutti ni dawuu jechuudha. Ifa gaa akkasitti insha Allahu ta'ala. يبني على غلبة ظنه jaaneeti akkas jaanu lamaan. Irra hedduu yaadni isaa akkamii, gartee yaadni isaa akkamii irra guddaa 75 akkasin numa beeka jechuudha. 100% silaa beeka, inni nun shakku, 75 akkasin waan beeku jecha sanumarra ijaara jechuudha. وعن ابن مسعود رضي الله عنه، ابن مسعود الراودي فمن ربي سن جالته، قال نجي ابن مسعود: صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، اركما ربي صلاته جي، اركما ربي صلاته. فلما سلم، يقوم سلامته، قيل له، إسان نجامي جي: يا رسول الله، يا اركما ربي، أحدث في الصلاة شيء؟ Sa salaata keessatti waatu jijjiiramaa dhufeehi, waxii wayisi dhufee salaanni kun akkana gartee waa irratammoo mootti dabalame moo maali jedhanii gaafatan jechuudha duuba. قال، ergamaan rabbii ni jeen: وما ذاك، awwa maali jijjiiramni isin himtan kun jeen ka, maali wanni jijjiirame, waa'umaa quban qabu jeen. قالوا, ni jaanin duba saaboonni: صليت كذا وكذا، bar hangana salaattee bar, akkana akkana salaattee bar jedhanii himaniif jechuudha bar. Haya, hangana akkana salaattee bar jedhan. Salaanni kamii gaawee dubbate, salaanni kamii hin dubbanne. Haya, salaanni kamii hin dubbanne, ammoo gartee riwaayaa biraa keessatti صليت خمسا، salaanni salaata rakaata afuriiti. صليت خمسا، yaa ergaa rabbii, bar rakaata shan gootee bar, shan gootee bar jedhaniin jechuudha, gartee shakkii tana oofaniifa. Bar shan goote jedhaniin. قال, ni jee duuba gartee wanni gaa ibn Mas'uud: فثنى رجليه، ergamaan rabbii miila isaa lamaan ni maree yookaan miila isaa lamaan ni deebisee karaa qiblaatti deebisee jechuudha. واستقبل القبلة، miila isaa ni maree yookaan miila isaatiin garagale qiblatti. واستقبل القبلة، qibla garagalee duuba فسجد سجدتين. Sujuuda lamaan sahwiidhaas sujuudee jechuudha. Amma asirratti haa guutuu biraa'uu dabarsee tiree rakaata tokko ziyaadaa godheemi. Wanni sila amma sadii salaattee barjaaniin ol ka'ee rakaa tokkicha san faanaan fidee eegas booda sahwii faanaan geessa jechuudha bar. Haya. Amma rakaanni inni salaate waan ziyaadaa ta'eef maal godharee? Tarkiiman li shayxaanii san, shayxaana funyoo uruu saniif sujuuduma qofa faanaan fiduudha kawanneef. Haya. ثم أقبل فسجد سجدتين، سجود لمن ساويدان سجوده، ثم سلم، eegas boodaani salaamatee jee duuba eega gartee sujuude booda. ثم أقبل على الناس، eegasii garagale ummata irra garagale، بوجهه، fuula isaatiin ummata irratti garagale jee. فقال، ni jee bar، إنه sha'niin jeen لو حدث في الصلاة شيء، aboo bar silaa gartee salaata keessatti wahii waa irraa waxii irraa taate kana dhuftu taate, wahii dhufe jee، أنبأتكم به، oduu isiniifin himaa jeen. Gaatun oduu guddoodha, oduu guddoodha. Waan tana silaa oduu tana isiniifin dabarsaa jeen, isiniifin himaa wayii. Ammoo wanni ta'e akkasii miti. ولكن haa jennuu malee jeen، إنما أنا بشر مثلكم، ani bar namuma akka keessanii tokko hiyyeen insaaniyyummaa keessatti haa nama ta'uu keessatti ergaa Rabbii haa ta'u malee nama akka keessaniiti jeen. أنسى، numaan irraanfadha jeen. كما تنسون، akkamuma gartee isinuu irraanfattanittiin irraanfadhaa jeen anis. فإذا نسيت، hoggaaniin an irraanfadhes، فذكروني، na yaadachiisaa jeen. Kaaboo na yaadachiisaa jeen. Subhaanallah jaanii yaadachiisanii mire ni sodaatan. Ergamaa Rabbii waa hin buutee gaa yookaan odoon baratin dura kuni akkana godhe jaanii haa. وإذا شك أحدكم، tokkoon keessa yogguunii fi shakke immoo jeen، في صلاته، salaata isaa keessatti yogguunii fi shakke, hagam salaatee yoo kan hin beekne ta'e، فليتحر الصواب، sawaaba haqa qunnamuu haa tottooyatuu jeen. Hagamiin salaatee jee haa if tottooyatuu jeen. Mee meeqaan salaate dhiiroo jee oduma salaata keessa jiru yaadate jechuudha duba. Hoggaanii fi gaa if laale achi booda salaata hanga inni deebi'ee salaata kana laalee qalbii isaatiin yayyaadate. فليتم عليه، achirratti haa guuttatu jee. Waan agartee qalbiidhaan yoggaanii fi aboo lakki salaateef tadhe jette haa. Sanirra yoo ni fiizikii qabaatte, yoo sanirra gartee zanniin dandeerra guddaan sanirra akka deemtu taate, achumarra guuttateeti. ثم ليسجد سجدتين، sujuuda lama faanaan sujuudaa je. Sujuudni lamaan san ترغيما للشيطان، shayxaana si waswaasu kana funyoo urti jechuudha bira gwaasan. Yoo ziyaadaa taatellee salaata san shafaa witri wanni gooti qindii gootii kajeessanii jechuudha. متفق عليه، حديث كان بخاري مسلم توديسي. وفي رواية للبخاري، رواية بخاري تككيتو، فليتم، haa guuttatu salaata isaatii، ثم يسلم، eegasii salaamtaa haa baafatu tashahuda yogga fixate booda، ثم يسجد، eegas booda haa sujuuduu hii jette jechuudha duba gartee. Haya duba gaa كلا الروايتين صحيحة، salaa sujuuda duraas boodaas lachuu dhuftee jirti. Nuqsaanaaf taatu, ziyaadaaf taatu, yookaan hir'inaafis taatu, akka lachuutittuu numa jira jechuudha kun. ولمسلم، مسلم ibni jira ammallee، أن النبي صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii، سجد jechaan ni sujuude jechuudhaatu jira jee. سجدتي السهو، sujuuda lamaan gartee sahwiidhaan sujuudee jechuu jira. بعد السلام والكلام، eega gartee salaammatee ni huu dubbatee booda. Kunoo hamma riwaayaa tana keessattuu ergamaan Rabbii eeguma salaammatee dubbate booda salaa sujuudeemi akkas jechuudha jira jechuu ziyaadaan. Naam, ani gaadama akka keessaniiti wooniin irraanfadhaa. Jeeka maaltu ta'e jee gaafatee baran kana salaatte jaanii wal dubbatanii mire. Haasawni dubbiin namni salaata keessa irraanfatee salaammatee eeganillee yoo achi deemellee salaata isaa san hin balleessitu jechuudha. Tun amma silaa waan salaata balleessaati bakka biraatti haasawni haa. إن هذه الصلاة لا تصلح فيه شيء من كلام الناس جيمري، فإنما هو تسبيح وتحميد وتكبير وقراءة القرآن جيبر. حديث keessatti salaanni kun silaa haasawni ilmi namaa keessatti bakka isaatii miti, waan keessatti tahuu miti. Tasbiihaa fi tahmiidaa fi takbiira malee fi qaraatii quraanaa malee jee. Saniifuu kaa. Yooni fi irraanfataan taate immoo humaan qabu jechuudha. Irraanfatee yooni fi namichi yoo gartee irraanfateetuma dubbatee hojii waan amma sana irratti dhaabbatanii irraanfateetuma yoo dubbatee gaa salaata hin cabsu jechuudha namni kun. Yoo irraanfatee salaatuma keessattuu halaal. Yoo namni si yaame yoo takka tokko owwaachuun fa'aa jiraame dogoggoraan salaata hin balleessu jechuudha irraa fudhan. Haaya. Yoo salaata irraanfatee rakaata lama ka salaatuu afur salaatuu qabu lama salaatee ka'ee deemees hogguu yaadate namichi kun dhaabbateetuma rakaata lamaan isaatti guuttatee maal godha? Eegas booda akkasitti gartee Ya sujuuda isaa. Allah, Ya Allah, Ya Allah. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Dhugaadha san dubbiin. Sadaqta. Haaya. Akkas egaa insha Allahu taala akkas goonaa jechuun. Eega gartee haasawaatii fi eega gartee salaamtaatii booda jee bar. Eegas boodatti deebi'ee jechuun. ولأحمد أحمد بن جرى دوبا أحمد بن جرى وأبي داود أبو داود بن الله نجرى جيغا وين الروت على حديث. هاي أحمد بن الله نجرى أبا داود بن الله نجرى زيادان من حديث عبد الله بن جعفر عبد الله بن جعفر الرأوديسي مرفوع النبي قال شيء من شك يكون من شك في صلاته صلاة ذا نمني شك فليسجد سجدتين سجود لما سجها سجوده يجوجا بعدما يسلم إيغا سلامته بودا سجود لما سجوده يجوجا يجو. وسعاه ابن خزيمة ابن خزيمة قرتي سيئ رواياتنا أمو قرتي زيادان تني ضعيف أكا ولي قلات يجو مالف حافظ ابن حجر فان ضعيف سني جراني إذا إنها كسجوني ملئ إمام الألباني اللين جامع ضعيف الجامع كيست حديث خنا باسي جرا جودا زيادان تون إيغا سلامته بودا ها غورو تون ضعيف أكا ولي قلات غرو سلامتا درا في بودا ولا جوتو حديث سيني بخاري مسلم تلو وان تيف أكسل لا جو غورو ندنتما إنه جرا تسلامتا بودا ها غورو إتي مرتي تناتو ضعيف جودا زيادان تون زيادان سلامتا إيغا سلامته بودا قفا ها غورو جت تون ضعيف إنن. وعن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه مغيرة المشعوبات الراو ديفا من ربي سر جالته أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ارقم ربي قال نجي إذا شك أحدكم تكون كيس يقوني بشك فقام يقول الكيدوبة في الركعتين ركعة لمان كيس تقرتي يقواني في الكي ركعة لمان أما بكسل التحيات تاوك أبو غايب يقواني في ركعة التحيات دي سيبرا والديريري فاستتم قائما eegasii duba diriire qaa'iman dhaabbatatti yoggaan ifi takka ol diriire falyamdi haatti fufuuchumarraa jechuudha gartee if booda deebi'ee gadi hin taa'in eega takka ol diriire booda walaa yacuudu gad deebi'ee gadi hin taa'u walyasjud sajadatayni bakka attahiyyaata jidduu dhiise san sujuuduma lamaan haa buusuu hiije فإن لم يستتم yoo dhaabbatatti gartee ol diriiruu baate qaa'iman dhaabbata yoo ol diriiruu baate immoo walakkumatti eeguma takka akkana ol jee ka'uudhaaf deeme yaadatee falyajlis haa gattaa'u deebi'ee walaa sahwa alayhi hoggaa sana irraanfanninuu isarra hin jiru jee duba wanni inni irraanfata guutu isarra hin jiru jechuudha. رواه أبو داود أبو داود أوديس حديث غنا ابن ماجه اللين أوديس والدار قطني دار قطني اللين أوديس واللفظ له لفظ تدار قطني بسند ضعيف سند لا فارمه هايا سنني سان لا فاتو حديث نو نما قد دلغ مبابا انا خيستي واي صلاة ركعات لمان جدو خنا تحيات الرا اول خيستي حديث نو غتي دلغ ملي انه شواهد كبيچو والحديث صحيح وله طرق ثلاث طرق خرابرا خدفين كبيچو لال هايا رواياتنا خبرا ترمذي توديس ترمذي غرتي خوديس حسن صحيح جين جيجو. Ka biraa ammallee gartee Tirmiizummaan karaa biraatiin odeessee ani Shacbiyyiirraa odeesse jechuudha. وقال أحمد تسدي سالا أبو داود ابن ماجه تارقطني تنا gartee karaa biraatiin illee dhuftee jirti jechuudha. Haya. Saniif gaa Imaamul Albaaniin imaamni zabana kanaa kan rahmatullahi ta'ala alayhi kan waa'ee hadiisaa irratti hedduu gartee xintala guddaa sahihaa fi da'iifa irra kanne kuni oggu akka waliigalaatiin walin laale dubbiin tun أن الحديث بهذا الطرق والمتابعة صحيح جee gartee sahiha jee sahiha jennaan gaaboo riwaayaan tun bakka sanii hundee isiitirraa bakka Abuu Daawudii fi Ibnu Daaraqutniin faan fidan tanaa yoo da'iifa taatellee turuqa karaalee adda addaa shawaahida ragaalee biraa kan isii jabeessu hadiisa sahiha waan qabduuf jabduudha taati jennaan itti dalagamaa jechuu bar itti dalagamaa jechuun bar insha Allahu ta'ala gaa kanaa ol yoo dheeressine xiqqoo ni dheeraata irratti mari'annee hanga magriibni ge'u eegas booda magriiba booda zaatul maadii waan walitti deebinuuf ustaaz Waliid achuma irratti waraabbii nuu dhaabi.